koo dubbadheen fixuu namuma teessee malee abbaan koo bakka lafa yaaduun gaafiin bori ilma tokkicha isa qabuutu kutaa sagal baratu innis barumsa isaa dhiise nonni guddisuuf jedhee joon jedhee lafa jirrutti waan keenya boo'ichumadha. Abbaan keenya Oromoof jedhee du'ee waa isaa akka Oromootaaf waa'ee abbaa koo dubbachuu barbaada. Abbaan koo uummata isaa jedhu boojamee sababa boojamee dhaqee akka inni Oromoos jedhee biyya isaa akka inni godaanne barbaadu. Abbaan koo sababa boojamee dhaqee irraa ijoollee shan taa'ee dhaqee wareegame. Abbaan koo akkanni uummata isaaf hojjete uummanni yeroo isaan gargaarre ijoollee isaan guddifne inni gaafa nan du'a jedhama uummata koof jedhama uummanni kanaaf aduu hin jedhu. Abbaan keenya kanaafuu nunis wanta abbaan keenya yaadu galmaan ga'uu barbaadanna. Dhala koo naa guddisaa jedhee wanta ta'eef akka nuti nu guddisaniif obboleessi keenya kutaa sagal barachuun nu guddisuuf jedhee barumsa isaa dhiisee isaanii akka abbaa keenyaattis nu guddisummoo diinni isaa ajjeesuuf yaaddii isas bakka akka abbaa isaa ajjeettee isas ajjeesuuf jettee